Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqa tokko. Ameen. Seenessa gabaabaa Godaansa Maariyaamii. Barreessaaf seenessaa Eebbaa Gaarummaa. Taphataa muuziqaa Gaaddisaa Garoorsaa. Yeroon isaa halkani. Yeroo biyya lafaa ifni dhufe. Yeroo garbummaan mataadhaa gadi kufe. Yeroo bu'aa ba'ii bilisummaa ilaalchisee Dubree Maariyaamiif ilma isheetti dhufe. Haati haati silaa ilmoo isheef lubbuu laatti. Dubree Maariyaamis ilma ishee oolchuudhaaf rakkina rakkinatti dabarti. Mootiin Heroodiyoos farda isaa fe'atee ilma ishee ajjeesuuf loltoota bobbaase. Ishee eeguuf kan kaadhimame Yoseef, Saloomee, Arree fi ilmi Yoseef Iyyoosiyaas utuu baqatanii fardeeniin gulufaa karaan isaan ba'an qabatani. Daa'imni xiqqaan naasuudhaan kan ka'e takkaa duratti fiigaa boodattis deebi'ee Dubree Maariyaamiin akkanattiin jedhe. Maaloo, maaloo, maalumaaf tirattu? Herodoos dhufee nu fixuuf kan kaatu. Elaa, sirriitti akka kootti fiigaa, inni nu qabannaan lubbuu keenya fixa jedhee Iyyoosiyaas naasuu yoo dubbatu, lapheen Maariyaamii naasuun haguugamtee ilma koo ajjeesuu jetteetu dhiphatte. Ilmi ishee ilmi ishee naasuu haadhaa naasuu haadhaa baree Iyyoosiyaasin akkanattiin jedhe. Elaa ati wallaalaadha. Ta'us garuu haadha koo naasiste. Anis sin adaba. Akka dhaabbattee jirtutti dhagaa ta'ii hafi. Ani haadha koo nan oolchadhaati. Jedhee jedhee gooftaan raajii hojjete. Loltoonni Herodoos isa cina isa cina geessee falli tokko dhibe. Hunduu ni gaddanii fardeen dhukkee kaasaa jalatti fiiganii. Duuti itti dhufe garuu garuu ilmi ishee ammas raajii hojjete. Mukti afaan bantee jala liqimsite. Wanta ta'aa jiru loltuun ni wallaale. Jara bira jara bira ga'ee waan qabu wallaale. Asiif achi jedhee isaan hin ilaalee barbaadee dhabnaanii gaafa isaa gamuu bakka sanaa deeme. Kutaan itti aanu itti fufa.